Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Caalituu bakka jirtanitti nagaa waaqaas ni haa baay'atu jecha warreen mana koo faaraa taatan subscribe gochuun maatii ta'a maatiiwwan koo immoo viidiyoo kana like gochuun dagatinaan isiniin jedha. Har'a piraankii addaan isinii fidee dhufe piraankichis maalidha? Obboleessa koo irratti piraankii hojjechuu barbaada. Maaliin hojjechuu barbaadda hojjettan inni dafee hin na'u garuuyyuu ani yeroo hedduu DV nan guutaa DV nan yaala jechuudha. Garuu akka carraa ta'e naa bahee hin beeku. Innis hawwiinsaa inni guddaan tokkoo keenyaaf carraan akkasii argameetu karaa alaa akka deemnu hawwii isaatii jechuudha. Maaliif anoon deeme sana fudhadha innoo deeme ana nana fudhata akkasitti wal guddifna jennee waan hawwinuuf jechuudha. Kanaaf isa baranaa sirumayyuu achitti isatu naa guute maatiin alarraa qabnu haala isaa naa mijeessanii inni immoo achi naa guuteera achitti jechuudha. Kanaaf amma wanti hundumtuu isa bira jira hin beeka garuu akkamitti akkan jedhuun hin beeku akkamitti argites naan jechuu danda'a waraqaan isaa isa bira jira. Yookiin immoo yoo naa bahees qarshii irratti qarshii ammasii nu gahu hin qabnu naan jedhaa laata waan inni naan jedhu hin beekanii amma akkamittan dhufaa akkamittiin deemuu danda'a wantoota jedhu sanan isa gaafadha jechuudha. Onlaayinii irra jira na dubbisi ariitifan si barbaada jedheen hin jira jechuudha akka inni kallattiin gara iimootiin na dubbisuufi. Kanaaf egaa maal jedha laata obboleessi koo? Hin gammada moo bakka jirutti lafaan of rukuta moo narratti beeka moo hin sobee hin sobda naan jedha moo akkam ta'a laata kan waliin ilaalu ta'a amma na bilbilaa fi waan inni jedhu na waliin dhaggeeffadhaa. Tole amma nan bilbilaa fi jechuudha. Online irra jira na dubbisi jedheen hin jira jechuudha. Kanaafuu nan dubbisa waan inni naan jedhu walumaan ilaalla. Hello. Akkam oolte? Ah, akkam oolte? Nagaa galata Rabbi. Naguma. Jirra galata Rabbi. Maal hojjatte? Hojiin akka ammaa kana buna dhuge kilaasii dhaabee. Har'as kilaasiin jira moo? Sanbata. Eshi waa sitti muufan. Akkas ka. Hojiin akkas. Hojiin bareeda. Dhugumaan jedhu. Ayye. Ayyee ayyee. Ta'u ka. See see. Ani barana DV koo naa laali jennaan naa laaluu didde miti ani garuu laalladhe. Maal? DV naa laali jenna. Dhugaa mucaan irraa fayyadka waaqaa. Inni irraanfata waan hundumaa irraanfattaa miti. Maaloo daraa rabbi yaa daraa rabbi akkas hin jedhin kaatu maali. Atumti illee naa yaadi. Ishi amma laalladheen jira naa bahee jira maal jetta? Ati muudii walitti qabattu garuu. Waa'ee muudii miti dhuguma naa bahe. Qoosaa keetiif qaamnatu si gadi. Unatiin nu ammaa inni ree maaliin kuusa laaleen ture edaan laalee ergaa si dubbisee akkana deebi'eyyuu naa bahee jira. Gammadesi cannaqamesi waan hin jedhu waliin beeku amma. Gammadesi cannaqamesi maal akkan godhutu narkaa badee. Maal akkan godhu waa'ee. Mucaa laale heeda sarchi godhe waan barbaachisu gadi lakkisanii ture YouTube irratti achumaan ilaalee naan ilaalu naa bahee jira waan achirratti gad lakkisa wayii guutamee jira bahee jechuudha. Oo, intini cemee akkamitti ilaalte nan laala maal amma mana suuraa deemee laala muudii irratti hin qabattu. Ishaati immoo waan inni ittiin muudii qabadhu wallaalee. Ishi ishi mee natti himi mee natti himi maal gootee laalte? Laali eenyu gubbaarratti jechuun yuutuubii gubbaarratti akkaataa itti gadi itti lakkisan maqaa waan akkasii maaltu si aarsaree? Maa sobdee eeggisa maa muudii irratti qabattare. Muudii miti kaa waan jiru sitti hime waan ta'eef ani fala isaa wallaaleen bari kanin si gaafachaa jiru. Nakoor bakka taane gaafa adara. Mucaan jaan Waraqaa kana dhabe maqaa immoo sardiin jedhamu kaa. Gaaf sana koodii sii kennameera bari. Ani koodiitti homaa hin argine. An argadheera bakka maalumaafuyyuu amma daandiin ittiin dhufu bichaa daandiin ittiin biyya galu bichaa tooftan galuun bichaa ala naa mijeessa. Mee qaladiin kokkeen ilaalchisiisanii maqaa dhamminaamne itti mee? Ani ergixanyaadha mee bahuu isaa ergixanyaadha waan ta'eef amma akkamittan deema siin jaaraan maal jedheen deema kan jedhu bichaatu gaafii natti ta'e. Isa gaafii sitti ta'e amma namatti murteessite. Oo maalatti taate bahe jechuun baheedha akkamittan biyya dhufa akkamittan deema sammuun na cinqamee jira. Sinuma shawrii gadi shawrii gadi sitti yaaddani. Waa'ee isaa miti natti kaa'am. Mucaa duraa kana jannage maal sobdaa amma kana garuu nama argaa. Maalis si sobe maalis si sobe kooyi. Kakadhu ishee nama nama. Maalin kakadha si dhukkubaayii? Jechuma nama jedhe jedhiiti kakadhu bakka ni nama nama. Maal jettee kakatte tamni? Ishee haadha kooti jedhi meeshii. Baasu. Maafaan haadha kooti jedhe. Jedhi haa ishee nama nama. Dhiiga shaaroo natti haa ta'u. Akkasi. Abjuudhaan sii bahee dhiisi bakka. Akkanaa. Biyyeen isaadha. Nan sobe bakka waan ati jettu dhaalfan. Maal baa karaa kan keenya hin bahu. Maali nuti nuti eenyu gaadhi? Lamaan nyaama ishee bakka. Itoo beekannee jiraachuu baate leenci naqalee nooti. Maaf eentii naqqaltare? Jedhamti ennaa gammada wayii leenci naqalu innaa gad gohan. Ayi ishee bakka akkasiidha. Akkas tutture kaa. Takkan fataa jedha jedheen iyyuu. Haa ta'u bakka ishii ta'u. Tole egaa piraankichi keenya akkas fakkaata garuu ani seeraan hin hojjanne maaliif kolfatu na qaba waa'ee soba irratti ana kolfi na qaba yeroo hundumaa soba hin danda'u kanaaf kolfi na dursa garuu xiqqoo saffisa godheera jechuudha kulaalitii koollee sii gurgura yoo sii bahe naan jedheera obboleessa akkanaa qabaachuun kun heddummoo na gammachiisa jechuudha akkuma ta'e ta'een ta'e ta'een itoo dhuguma ta'eeti na baasa na geessa jedhee abdii nan qaba jechuudha. Anas otoo ta'e immoo akkasuma otoo inni carraa akkanaa argateera ta'e immoo anis bakka ta'e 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 dhaqee akka inni deemu nan taasisa jechuudha. Duubatti hin jedhu jechuudha. Kanaafuu akkas fakkaata. Narrattis beekeera. Haa ta'u mee hin ga'a garuu ammana guyyaa sanbatadha guyyaa itti bashannananis waan ta'eef hagana mooqqisa godhe jedhee tanii yaada inni garuu dhuguma isatti fakkaate amma mana suuraa deemuuf ture akka inni achi hin deemne faan dafdafee kolfe malee otoo nama calluma jedhee haa ta'u ishii deemi ilaalee jedheen gana deemaa ilaalchisaa galgala waan lollaa jechuudha gaafa soba ta'u natti sobdeedha maaliif na shakkeera innaa kana fakkaata. Obboleessa koo hedduun jaaladha hedduu wal jaalanna akka obbolaa otoo hin ta'in akka hiriyaatti nuti kan wal ilaallus ittiin jiraannus obboleessa bareedaa fi obboleessa gaariin qaban isin jedha. Isinis akka obboleessa akkasii qabaattan abdii guddaan qaba galatoomaa turtii gaarii isiniin jaaladha.